بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. كتاب التوحيد، باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يسيرها أوثانا تعبد من دون الله. باب سنر في الني باب لما فاخنا رجل، ما شاء الله. باب ما جاء في حماية المصطفى، tiisuu ergamaa Rabbiiti صلى الله عليه وسلم، جناب التوحيد jechaan moggaa توحيدا jechuun توحيدا، وسده jechaan كل طريق دقيقة. آية إيفا تليفوني نوته نرجع. Ni dhageenya, ni dhageenya sheekha. آي هاي إيفا آي جنة، ما شاء الله تبارك الله. مسائل الرجل فيه مسائل. الأولى تدرى تفسير آية براءة، هيك آية براءة للجراية: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم خجوسا. هيك سالا اللي ergamaan Rabbii isinitti dhufeetu isinit dhufee jira, isinirraa kan ta'e ka isatti jabaatu, wanni isinitti jabaatu, cinqiin teessan bolola waa hunda keessatti kheyrii hundatti isinii bololu, tola oolaa fi abbaa rahmataa isiniif kan ta'e aayata jedhu hiikaa isaa laallee jirraa yaatu. الثانية لما فاد إبعاده صلى الله عليه وسلم أمته عن هذا الحمى غاية البعد. إبعاده fageessu ergamaa Rabbii dubbanna صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Rabbii ni fageesse أمته ummata isaa akka malee irraa diininee irraa fageesse. عن هذا الحمى غاية البعد، أي heera kana daangaa kana jecha, daangaa silaa seenuu hin qabne kana, kanan godhinaa kanan godhinaa jedhee, daangaa silaa yoo cabame namni ibaadaan isaa toohinni isaa harkaa badu kana غاية البعد honga gahiinsa gartee fageessuudhaati ergamaa Rabbii irraa fageesseeya. Jechi sana immoo kan fudhatame تؤخذ من قوله لا تجعلوا بيوتكم قبورا خجورا ولا تجعلوا قبري عيدا خجورا fudhatame jecha. Ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم akka malee heerri kun cabuu daangaa kanarraa akka malee diinniinee jira. لا تجعلوا بيوتكم mana keessan qabriin godhinaa, hin onsinaa, ibaadaa keessa salaatan sunnaa keessa sassalaata. ولا تجعلوا قبري عيدا qabrii tiyya bakka walga'iitti walga'iisan hin godhatinaa jecha joo kana akka malee ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم ummata isaa irraa diinniinee irraa fageessee jira yaadu. الثالثة sadaffaa ذكر حرصه bolola ergamaa Rabbiiti علينا nurratti. ذكر dubbatu ergamaa Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. حرصه jechaan ergamaan Rabbii bololuu isaa kan nuu himame علينا nuuf. ورأفته gara laafinti inni nuu qabuu fi ورحمته tola oolinti inni gartee nuu qabullee laallee jirra. Sana isaa fudhatamennaan aayaata amma qaraane kanarraa jecha: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Aayaata kanarraa fudhatame ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم nuu bololuu isaa, ergamaan Rabbii garaa nuu laafuu isaa, nagayaaf rahman isarratti haa jiraatu, abbaa rahmataa abbaa tolaa tahuu ergamaan Rabbii nagayaaf rahman isarratti haa jiraatu laallee jirraaya. الرابعة afraffaadha نهيه. Dhoowwaa tahu عن زيارة قبره qabrii isaa ziyaaruu ergamaan Rabbii ni dhoorwe على وجه مخصوصة bifa kophaa takkaan jechuudha. Akka qabrii san akka addaatti godhanii ziyaaruu ergamaa Rabbii irraa dhoorke. Hoggaa akkana jennu maali? Ergamaa Rabbii hadiisana mala laalaa turre kana keessa maal arkaa jira? لا تجعلوا قبري عيدا, qabrii tiyya bakka itti wal geeysanii itti ayyaaneeffatan hin godhatina. Qabrii irratti ibaadaan godhina, hin salaatina jecha hedduu waa'ee qabrii kana deddeebinee torbaan kana olmos kanumarra jirra. Duba ergamaa Rabbii asitti نهيه ni dhoowwe. عن زيارة قبره qabrii isaa ziyaaru, ziyaaraa kan baana. على وجه مخصوصة jechuun bifa adda taheen, bifa special taheen qabrii ergamaa Rabbiiti akkana godhuu qabna, akkas godhuu qabna jedhanii akka qabrii tana addaa takka godhanii ziyaaruu irraa ni dhoowwe. Maaliif? Booda keessa wanni kun deemee ibaadaa harkaa ta'uun mala. Booda wanni kun deemee toohida isaanii harkaa balleessa. Booda wanni kun deemee isuma kana gabbarutti deemuu namni ni mala. Ambiyoota amma duraa hunda hoggaa agarru, ergamaa Rabbi nagayaaf rahman isarratti haa jiraatu. لعنة الله على اليهود والنصارى، لعنة الله على اليهود والنصارى, abaarsi Rabbi Yahudaa fi Nasaara irra haa jiraatu. اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا jenneere, ambiyoota isaanii gabbaraa turan jecha. Hoggaa isaan du'an qubbii irra dhaabanii waa irra godhanii achumaan bakka salaataa godhatanii itti godhaa turan. Ergamaa Rabbi waan kana irraatti hin hiinaa turan. Qabriin isaa akka bifa saniin gabbaramtu abadan hin jaalatu. Qabriin isaa wanni inni nurraa barbaadu du'aama godhuudhaaf, salawaata irra buusuudha nurraa fedha malee qabrii isaa san ziyaaraa khaasaa godhanii, ziyaaraa addaa godhanii akka addaa takkatti itti dhihaatuu san wanni kun booda rakkoo biraa fida. Kaja'uuf ergama Rabbii akka dhoorkee jechaadha. مع ammoo haa ta'u laala أن زيارته je qabrii ergamaa Rabbii ziyaaruun من أفضل الأعمال irra caaltuu dalagaati. Walii galu jira. Qabrii ergamaa Rabbii ziyaaruun irra caaltuu dalagaatii jenne gaa. Hayya, maal jenne? وزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم زيارة قبر ergamaa Rabbii من أفضل irra caaltuu dalagaati من جنسها yoo akkasin laalle, akkuma isin jirtu kana qabrii ergamaa Rabbii ziyaaruun irra caaltuu dalagaati. Hayye. فزيارته qabrii ergamaa Rabbii ziyaaruun فيه السلام عليه، سلام عليه isarra salawaata buusuutu jira. وحقه صلى الله عليه وسلم haqa inni nurraa qabulleedha. Ergamaa Rabbii irratti salawaata buusuun haqa inni nurraa qabullee jedha. أعظم حقا من غيره haqa gartee namni biraa nurraa qabu caalaa ergamaa Rabbii kan haqa inni nurraa qabutu irra caalaan. إذن qabrii isaa ziyaaruu miti amma kasit dhoowwame. Qabrii isaa akka addaa godhanii bifa amma Yahudaa Nasaaraa san osoo qabrii ziyaarra jaanii keessa kutanii ibaadaa biraatti jijjiirratan san irraa dhoowwaa jira. Qabriin isaa gabbaramuu irraa dhoowwaa jira. Qabriin isaa bakka ayyaanaa godhatu irraa dhoowwamaa jira. Qabriin isaa bakka walgeettii itti walgahee namni jala waa muudatu ta'uu irraa dhoowwaa jira. Walii gala jira. Qabriin ergamaa Rabbii ziyaaraa walii galatti kunoo namni hajjii dhaqee hundinuu, umraa hoggaa dhaqee hundinuu, guyyaa 3 Madiinaa dhaqee qabrii ni ziyaaran. Ziyaaraa akkamii? السلام عليك jettee ta'ati du'aayii gootuuf sani jechaadha. Ta salawaata buuftuuf sani. Walii gallu jira. Sani rakkoon qabdu. Ta ammoo على وجه مخصوص ta jennuun tun ammoo tuni booda deemtee aqiidaa teessirraa tuuxii jecha. Walii galu jira. Aayyee. نهيه ammallee الخامسة shanaffaan yaa نهيه عن إكثار من الزيارة dhoowwamuu qabrii, نهيه عن إكثار heddummeessuu ziyaaraa qabrii dhoowwuudha ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم asitti dubbatee yaa. Kana gaarree hedduu waa'ee ziyaaraa dubartootaa irratti, keessaafuu shamarran, akkaataa qawlii ulamaa'ii bakka sadiitti akka addaa bahanii jechoonni gurguddaan Ahmad ibn Hanbal karaa har'a jibbaadha dubartiin qabrii dhaquu irra akka jiru, warri akka Useymiin, warri akka eenyu Sheekh Islam Ibn Taymiyaa, ummannii fi jumhuurri ulamaa'iidha dubartiin qabrii dhaquu hin qabdu kajoo san irra jiranii jecha san laallee jirra. Haaya. حثه على النافلة في البيت ammallee السادسة jahaffaan masaa'illi as keessaa fudhanne حثه khaasuusaati ergamaan Rabbii ni kakaase على النافلة jechaan salaata sunnaa salaatuu في البيت manatti salaatu. Kun egaa sunnaa ergamaa Rabbii irraa nagayaa fi rahmaan isatti haa jiraatu, salaata sunnaa manatti salaata ergamaan Rabbii. Wanni kun hedduu gaariidha. لا تجعلوا بيوتكم قبورا. Mana keessan qabrii hin godhinaan maali? Qubuuran mana keessa laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, mana keessan hin onsinaa, qabrii hin godhinaa. Qabruma bakki ittiin salaanne hii mana keessanis akka qabrii hin godhinaadhaa bara. Bakki namni ittiin salaanne maali? Salaata qabriin geeffatinaa jechaa jirraa mire? Akkuma qabriin bakka salaataan tahin ontetti salaatarraa mana keessanis hin onsinaa. Salaata sunnaa mana galfadhaa. Mana salaataa nun jechaa jira. Salaatul leeylii, salaatu duhaa, zuhurii, salaatan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaa massubiif bahu sunnaa mana salaatee manaa bahu, hoggaa jummaa salaatan sunnaalee jecha hundumaa waan Rabbi nama laafise mana fi galfatanii salaatuun sunnaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam fi waan jabduu takkaa jecha. Aayye. Aayye. Assaabi'atu, torbaffaadha. Annahu muqarrarun indahum, ragga'aadha je. Annahu muqarrarun, ragga'aadha, sabataadha. Indahum, ey zamana sahaabaa san, zamana ergamaa Rabbii san sallallahu alaihi wasallam, annahu laa yusallaa fil maqbarati, qabritti akkan salaanne waan beekamaa tokko, waan shakkii hin qabne takka, waan namni hundinuu beeku takka, waan namni hundi beeku, waan bas qabrii dhaqee namni salaatu hin jiru jecha. Zamana ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan zamana san sabattuu taate ta namni hundi beeku jecha, akka namni qabrii dhaqee hin salaanne walii galu jirra. Annahu muqarrarun jechuu indahum, isaan bira raggaa ta'uudha. Annahu laa yusallaa, hin salaatamu, fil maqbarati, qabritti dhaqanii hin salaatan. Akkuma Sheekh Islaam Ibnu Teeymiyaan jecha isaa keessa maal laalle? Waa'ee khilaafa dubartiin qabrii dhaquu fi dhaquu dhabuu san irratti zamana ergamaa Rabbii san jee Sheekh Islaam Ibnu Teeymiyaan, dubartiin qabrii dhaquun aadaa miti, waan beekamuu miti, waan naadira takka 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 nama mul'atu yoo taate malee dhiirumaa qabrii dhaqa malee dubartii qabrii dhaqxu hedduun mul'atu zamana san keessa, waan beekamaa miti. Waan namni kabar aadaafillee ta'ee takka ergamaa Rabbii deemaa ziyaaraa ta'e isaaniif hayyameef dhaqanii wooma fedhaniif haa taatu, hedduu dubartii qabrii dhaqxu hin mul'attu zamana sanatti jecha walii galu jira. Akkasuma asittiis annahu muqarrarun indahum, ragga'aadha isaan biratti, annahu laa yusallaa, hin salaatamu, fil maqbarati, qabritti akka hin salaatamne waanuma beekamaa tokko kaahuma takka hin qabne ka namni hundinuu beeku zamana sanitti yaadu. Aaya athaaminatu, saddeetaffaadha. Ta'liiluhu dhaalika, sababa godhuu ergamaa Rabbii dubbanna, bi'anna salaata arrajuli, salawaata buusuun namtichaa takkaa du'aa'ii godhuun namtichaa, wa salaamuhu, ergamaa Rabbii irratti nagaya buusuun namtichaa, yabluguhu, ergamaa Rabbiitti ni geessi jecha. Wa in ba'uda, hamma fedhe yoo fagaatees, bakka fedhe yoo jiraatees, ardii fedhe irra jiraatus, fageenya fedhe irra jiraatus, baha, dhiha, kaaba, kibba, north, bakkuma fedhe aalama kanarraa yoo ka jiraatu taate, namni tokko yoo Rabbiin rasuula keenyaaf du'aa'ii godhee salawaata buuse, du'aa'iin takka salawaanni inni ergamaa Rabbiitiif godhe san rasuulatti ni geessi. Amma kanarra rakkoo hin qabnu. Ammoo warra jiru jira akkam? Falaa haajata ilaa maa yattahimuhu man araada alqurba. Nama yoo ergamaa Rabbii bira dhufanii salawaata buusan malee dubbiin tun ergamaa Rabbitti nuun dheeytu warra jedhu jira. Qawlii akkasii sana hin fudhannu. Qawlii akkasii san jira ta'ee bakka isin kanninuufi jechaa jira jecha. So ergamaa Rabbii irra salawaata buusuudhaaf laabudda tikeeta murattee xayyaara hortee Madiinaa dhaquu siin barbaachisu. Amma walii galu jira wanni abbaan kitaabaa jechaa jiru san. Karaa dheeraa sii kaatee dhaquu siin barbaachisu. Bakka jirturraa yoo goote ergamaa Rabbii nagaa fi rahmanii irratti haa jiraatu. Anuma dhufteen dubbiin teessanii sii galu jira. فإن تسليمكم يبلغني أينما كنتم. Bakka feetanirraa gootanis, bakkaan fedhe jiraadhus isiin anuma geessi jechuu. Kanaaf namni salawaata buusuuf ergamaa Rabbii bira, man araada alqurba jechuun isa bira jiraachuu, eeriyaa san jiraachuu jedhu san, yaadni sani warra akkas se'u san, fala haajata lanaa jecha akkasii san hedduu haajaa hin qabnu goonuu jecha. Maaliif? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jala muree wanni nutti hime, bakka feete jiraattus, biyya feete jiraattus, ardii feete irra jiraattus, ati salawaatuma buusi, dubbiin teena dhufti waan nu himeef dirqama isa bira jiraachuu qabda. Salawaata buusuuf Madiinaa dhaquu qabda? Lakki, bakkuma jirtuu goota, mana kee keessaa goota, bakka dalagaatii goota, masgiida keessa salaatturraa goota, makiinaa ta'e oofaa goota, bakka jirturraa goota jecha. Walii galleemi? Haayye. Attaasi'atu jenne. Saglaffaa. كونه صلى الله عليه وسلم تهو إرجما ربي في البرزخ. البرزخ هو. Barzakh jechuun kun jireenya qabriiti. Jireenya namni tokko qabrii keessa jiru kana jireenya gartee barzakh jedhaniin jecha. Jireenya namni tokko hoggaa du'e fuudhanii nama kana kaffananii qabrii keessa hoggaa kaayan, namni kuni jireenya barzakh jedhama. Kaan ammoo mahshartu jira. Jireenya mahshar jechuun ka gaafa kaafamiinsaatu jira. Jireenya namni jiruu duniyaa kanarra jiraatu, jireenya namni qabrii jiraatuu fi jireenya aalama gartee akhiraa santu jira jecha. Haayye, kawnuhu sallallahu alayhi wasallam, ta'uu ergamaa Rabbii, fil barzakhi, ey jireenya qabrii san keessatti jechaadha bara. Tu'radu alayhi, isarra dhufti. A'maalu ummatihi, a'maalu hojiin ummatihi ummata isaa, fi salaati wassalaami alayhi. Nama isarratti nagayaa fi salawaata, nagayaa fi rahmata salawaata ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam buufatu kana, ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam hojiin teessan narra dhufti. Salawaanni isin gootan narra dhufti, naaf nageessi ka jedhu san qabannaa jecha. Haayye, baaba haarooteen baabu maa jaa'a anna ba'da hadhihi al-umma ya'budu al-awthan. Baabu maa jaa'a, waan dhufe laalla. Anna ba'da hadhihi al-umma, gariin ummata kanaa, ya'budu ni gabbara, al-awthana sanama gabbara ka jedhu kana laalla. Dhiiroo, zamana keenya kana nama sanama gabbaruu jira akkan jenne jecha. Namni gizuma hundaa'u zamana hunda keessa akkuma namni qaalii Rabbii godhu jirutti namni qaalii Allahaa diduus jira. Warri toohidaa jirutti warri shirkiitiis numa jira. Haqninii fi baaxilli gizee hunda akkanuma wal cinaa deemaa beektu. Haqni Islaamummaa, ifaan Islaamummaa, bareedinni Islaamummaa akkuma jirutti dukkanti shirkii fi zulmii, dukkanti badiitiis numa jirti jecha. Aalama kana keessa akkanuma wal cinaa deemti gaa. Siraa'un bayna alhaqi wal baaxil. Aalama akkanaa keessa jira jecha. Aalama haqaa fi dharti gizee hunda wal cinaa deemtu. Gizee hunda immoo injifatan haqa. Haa wal cinaallee deemanii, abbaan haqaa, abbaan lafaa ka hinjifatu, ka injifannoon galu eenyu jennaan, gizee hunda haqaatu irra aanaa jechaadha. Baabu maa jaa'a, haayyee, maa jaa'a waan dhufe laalla. Anna ba'da, haayyee, haayyee, zaan qabna. Anna ba'da hadhihi al-umma, gariin ummata kanaa je, gariin je bas, anna ba'da gariin, hadhihi al-umma ummata kanaa, ya'budu ni gabbara, al-awthaana sanama gabbaraaya. وقول الله تعالى جج ربي أولتهتي لالا. وقول الله جج ربي تعالى أولتهتي، سورة نساء آية 50 كاخس، ربي وأنجو: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا. ألم تر، ألم تر سنقري، ألم تر سنبيني يا محمد، إلى الذين إسانن، أوتوا خنما، نصيبا قود قداته. ألم تر سنبيني يا محمد صلى الله عليه وسلم، ألم تر سنبيني، سبيكم سيساسين جيني dubbiin tun hin hubanne yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabeekumsa waan kanaa hin agarre, hin beeyne. Eenyu jennaan, ila alladhiina isaannan, uutuu kannaman, nasiiban qooda guddaa ta'e, min alkitaabi kitaabarra, ey tawraatii fi injiilirraa jechaadha. Haa'ulaa'i culamaa'u alyahuud, culamaa'ii yahudaa, warra Rabbiin kitaaba kanneef, ulamaa'oota kana baana. Rabbi subhaana ulamaa'oota yahudaa nasaaraa kanarraa Rabbi waa nuu himaa jira. Warra Rabbi ilmii kanneef, beekumsa kanneef, ummata isaanii, hayyoota isaanii irraa Rabbi nuu dubbataa jira. Garuu hayyoota jallate yoo laalan, hayyoota ilmiiti ka beekumsi tawraatii injiil bira jiru kaammoo Rabbi jallis. Hayyoota kanarraa nu dubbataa jira jecha. Hayyoota yahudaaf nasaaraa, sheekootii yahudaaf nasaaraa kanarraa Rabbi nu dubbataa jira. وقول الله تعالى جت ربي قلتهيتي، ألم تر يجان هم بين يا محمد، إلى الذين إسانا أوتوا خنما نصيبا قود قد من الكتاب كتاب الرّ، علماء يهودات بانا، يؤمنون يا أوتوا نصيبا من الكتاب في يؤمنون بالجبت والطاغوت وعلمة والفال. ليس تلال عجائب خين يا جرى خين. أمة توراة في إنجيل را بكم قد، ومع ذلك kanumaa waliin, beekumsa guddaa qabaatu sanii waliin, ilmii guddoo san qabaatu waliin, Rabbiin tawraatii fi injiiliin isaan kabajuu sanii wajjiin, yu'minuuna ni amanan jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yu'minuuna ni amanan, biljibti xaaguutatti amanan jedhe, takkaa sihiritti amanan jedhe, waxaaguuti shayxaanatti amanan jedhe, takkaa waan Rabbii gaditti gabbaramu hundaanuu maal jennee reedhiyoo tana. Xaaguuta. Guddaan isaa maali? Yani xaaguuta kana keessaa shayxaan hin jenne re'ee akkanaa bar. Haayye, alam tara hin beeyne yaa Muhammad, beekumsi isaas hin geenye sallallahu alaihi wasallam, ila alladhiina isaanan uutuu kannaman, nasiiban qooda, min alkitaabi kitaaba irraa ta'e warra kanname, qooda guddaa warra arkate san, ulamaa'ii yahudaa nasaaraa baane, yu'minuuna ka amanan, biljibti xaaguutatti, taabootatti, biljibti taaboota takka sihirii warra fala naanneessu kanatti warra amanu, waxaaguuti waan rabbii gaditti gabbaramutti warra amanu, shayxaanatti warra amanu. Wayaquuluuna ni ja'an je. Eenyuutu ja? Sheekootii yahudaa nasaaraa tanaatu ja. Lilladhiina kafaruu warra kaafiraa mushrika qurayshii ka kaafiraa kanaan ni ja'an, ahaa'ulaa'i ahdaa min alladhiina aamanuu sabiilaa jedhaniin. Ahaa'ulaa'i ey ummata gartee qurayshii kan kaafiraa kana baananiiti, warra qurayshii kan ergamaa rabbiiti wajjin itti kafree ka jiru kana jira mire, ummanni kun, ahaa'ulaa'i ummanni kun, ahdaa qajeeloodha, min alladhiina aamanuu sabiilaa warra nuti Muhammaditti amanne, nuti islaameef hin jedhu sanirra ummata kanaatu irra qajeelaadha jaan jee. Amma bakka tana corruptionaa jira. Akka waan kitaaba isaanii keessa, Tawraatii fi Injiil keessatti hayyoominaa fi beekumsa qabaniin, akka waan oh bar isinii kun isaan kana ni caaltanii jaaniiti ummata Qureeshii kana sossobatan jechuudha. Kuni maal egaa? Dhara, kijiba, buhtaana hin jirreen ummata firraa ifiifuu waan takka hin beekne awaama taa'u gowwomsuu jechuu bara. Kanaa bara. Ahaa'ulaa jee, wayaquuluuna lilladhiina kafaru jee, ni ja'an jee warra rabbitti kafareen, ummata Qureeshii baananii kajoo eenyu? Sheekootii Yahudaa Nasaaraatu ja. Ahaa'ulaa waliin jaan jee, ummata kana gartanii, warra kaafiraa kana, warra Qureeshii kana baananii, isaan kanaatu ahdaa qajeeloodha, min alladhiina aamanu warra rabbitti amanne ifiin je'u, ka ummata nabiyallaa Muhammaditti amanne je'u kana, warra islaamummaa qabanne je'u kanarra, sabiilan warra karatti nuti qajeella ifiin je'u kanarra ummata kanaatu irra qajeelaadha ifiin ja'a. Kana keessaas maaltu jireennan khiyaanaatu jira jecha. Maaliif kijiba dubbatanii waan hin jirre Haa'ula dubbatanii jecha. Waliigallee? Haa'ulaa'i hamzaan kan jiru irratti hin fakkaatu. Haa'ulaa'i jaanan fakkaata mee laala. Haa'ulaa'i Ni jira hamzaan mee. Hin jiru lakke. Haa'ulaa'i ahada min alladhiina yaquuluuna lilladhiina kafaruu haa'ulaa'i ahada. Hamza qabaa kitaabni keessan. Kitaabni nushaa waliin dhabamu kan ajaa'ibaa ni qaba kan na bira jiru. Haa'ulaa'i lakke lakke haa'ulaa'i uma Kun jechuudha. qabu. Waliigalle haa'ulaa'i jazaakallah sheekh sittiin arka kana bira jiru kan ajaa'ibaa bakka takka irraa hin arke, hamzaa irraa kaayan. Haa godhee aliif kaayee hamzaa gubbarra kaaye silaa ta'uu hin qabu. Ammoo ustaaz waliin kanarra hamzaan hin jiru. Waliigalu jira sheekh. Khataadha hamza khataadha san taayipii iirariidha malee haa'ulaa'i uma jechuudha. Maanaanis akkasuma deema. Taayipii iirarii kitaabni keessan kitaabni ati irraa laalte. Kunani kanuma dura taa'u jira bara harkootiin jira, hamzaan san sirrii miti, harkootiin jira. Haaya. Kanaaf aayanni akkas jecha corruption asirra rabbi jecha maashaallah. Haayye, jazakallah sheekh. Wa qawlihi ta'ala zaan qabna zaan nyanne. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. إن شاء الله آياتوني والقبتا أچمرة دامني حديث أجائبات دفه. حديثني خون برو خيف دنده waa'ee fitnaa zamanu akhiraa ka dubbatu, waa'ee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam mu'jizaa inni zamana boodaa takka ummata nabiyallaahi Muhammadiif waan tahuuf jiraatu dubbate, hadiisa ajaa'ibaa mi'aawaa akka ajaa'ibaa kanaa gaddeema, garuu irra itti seenuudhaaf xiqqoo za'aanis nu jalaa kuttee jirti. Qul hal unabbi'ukum kajoo kanarraa insha Allah borochiraati deebina. وجزاكم الله. إن شاء الله درسي تني خراش مرة دابنه yoo gaafin jiraate takka lama fudhannee gara kitaaba buluugaa fi zaadul ma'aaditti isin dabarsin insha Allah.